Wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota warri umma kaanus hordoftan hundi keessanuu, obboleeyyan kiyya, galatoomaa, galatoomaa, hedduu takka galatoomaa. Maaliif galatoomi nuun jette umma kaanus yoo jettan, chaanaala kiyya yeroo gabaabaa keessatti hedduu takka subscribe godhu jirtan, hedduu takka na jajjabeessu jirtan. Warri viidiyoo ummaatiyaaf waraabee karaa sila haadha irratti hundaa waraabee san hedduu takka tafaa'ula qabaa, hedduu takka itti gammaddan, hedduu takka namni boochee maan boochisa jaanii koomentii irratti waan hedduu naa kennanii, maaliif mustariyaa, maaliif boochee nu boochistaa warri naan jettan, dhiifama naa godhaa. Maaliif yoo jettee, warra gizeenii fi sila karaa haadhaa kana dubbadhee hedduu takkaan boo'aa, hedduu takkaan ifi gaddee, maaliif hin biran jiraatin jee bo'oo malee isin boochisuu hin feene. Dhiifama naa godhaan isiniin jaa warri boochan asumaan. Obboleeyyan kiyya, chaanaala umma kaanus irratti mii waan hin dalagu soomanaa diraamaa fi minaamin kana kanaas ifirraa waan soomana ta'eef ifirraa dhiisuudhaan fedha. Maaliif yoo itti illee inni baatiin takka tun itti toobbatanii, itti ibaadaa rabbii godhanii, itti waan rabbii dalagatan malee, baatii diraamaa fi kana kana mashquulatti godhanii ibaadaa ifii dhabanii miti. Sanuma hundaafuu mee baatii soomanaa tana waan hin dalagu yoo yaada qabaattan koomentii irra kan nu dandeessa warri yaada qabu. Asumaan ammoo arraan tanaa wanni nan qabadhee isinii dhufee maal jechuun keessa hin oolamu. Wanni nan qabadhee isinii dhufee waa'uma social media kanarraahi. Social media kana yemmuun dura akkana seenee feesbuuka faa keessaafuu yeroo hedduu yeroon ifiin feesbuuka seenee an maaliin godhee keessaa baha, boo'eetiin keessaa baha. Maaliif, hedduu waan hedduu nama gaddisiisa, waan hedduu nama booccisaa irra gadhiisan. Maal irra gadhiisan? Ijoollee miskiina akkanatti waan nyaattu dhabdee, foon isii irraa dhumee, lafee malee coraa, wanni takka gubbaan jirre, lafee malee, lafuma qofaatu hafe malee, lafumaa fi coraa malee, foon idduu dhumee, waan takka hin qabne, ta waan nyaatan hin qabne saniitu jira FB kanarra. FB fi social media hundarra sanumaatu jira. Garuutu namni keenya ka qabeenya qabu ka akka godhu dhabee jira. Nama keenya osoo hin ta'in, namni hedduun ka qabeenya hedduu qabu ka akka godhu dhabee jira. Maaliif deemanii hin gargaarree takkaan na gaddisiisa. Maaliif nama gizeenii fi isin qabeenya yoo qabaattan, qabeenya ayyooniif hin qabaadde, maaliif nama naa gadi hin gargaarree? Qabeenyaanoo ozooniif hin tahin, innaa huccuudhaa, maaliif huccuu irraa itti fayyadamtee wanna taate yooniif itti ganaa deebitee hin fayyadamne yoo qabaatte, maaliif miskiina sanitti hin sadaqanne? Yoo qarshii takka qabaattee, qarshii lama yoo qabaatte, takka miskiinaa kannitee itti sadaqattee, boru rabbiin takkittii kannite san badala isiidhaa tasanirra guddoodhaa godhee siifita. Maaliif miskiina hin gargaarre? Maaliif qabeenya kan kee kana boodaaf ol kaayyattaa? Yoonii fi miskiina gargaartee, nama waan nyaatu dhabee, nama waan dhugu dhabee, nama miskiinummaan itti hirtu hedduudhaa jira addunyaa kanarra, ka waan nyaatuuf waan hiraata nyaatee buluu hin qabne jira. Kaniifi irra guddaan ilma namaa addunyaa kanarraa nyaata akka godhu dhabee, itti taphatee, irraa nyaatee quufee gannaqu. Miskiina ammoo ooma isaan ganna sanuu jala deemee qushaasha keessaa guurratee nyaatu jira. Kana hundi wal gargaaruu ilmi namaa maaliif yaalii hin gooneen jaa? Maaliif yoo jettan, an social media kana yommuun feesbuuka seenuu, an ammoo wallaahi amala kiyyarraa hedduu feesbuuka hin seenu. Maaliif, yommuun feesbuuka seenu hundaa'uu dirqama takkaa booyeetiin galaa, takkaa booyeetiin irraa bu'aa. Yoon ifiin akkam xiqqaattee hin boonye, imimmaanni jala mareetiin baha. Maaliif, gizeen ifiin isa san seenee hamtuun harkaa, musliimoota biyya keessatti tumamuun harkaa, quraana gubatuun harkaa, miskiina waan nyaatu dhabee ciisuun harkaa, nama miskiina musliimoota azzabamuun harkaa, musliimoota hidhanii azzabanii wanta godhaniin harkaa, san hunda gizeen harkee garaan nan danda'u. Maaliif, muslimummaa isaatiif osoo hin ta'in namummaa isaatiin. Namni kun amantiidhaan maaliif ol qoqqoodaa? Namaatilleen anilleen nama, amantii ta'e qabaadhu, maaliif si zallamaa? Rabbiin nama zallamu abadan hin jaalatu. Hadiisa beekee dubbitin haasoo osoo hin ta'in, wooma dhuunfaa xiyyaa takka akka mataa kiyyatti waan hedduu takka na rakkisu jiruun viidiyoo kana keessatti ibsachuu fedhe. Namummaa namaatiin maaliif naman kabajnee? Islaamummaa namaatiin maaliif nama tuffattanii? Amantiidhaan maaliif ol tuffattanii? Namni san maali jettanii, namummaa namaatiin maaliif naman kabajnee waan juutu hedduuta kana gaddisiisa. Saniifuu gizeen fi shabakaa seenee, intarneetuma beejuma tiyya qofa seeneetiin, beejii fi instagiraama seenee, yuutuub seenee keessaa ba'a. Maaliif, feesbuuka yoon ifin seenee, addunyaa tana hundarratti waan khayrii osoo hin ta'in waan hedduu nama gaddisiisaatiin arga. Kana hunda maaltu fiduu danda'e? Kanoonni fiduu danda'e amantii wal qoqqoodu keessanii, amantii caalaa wal tuffachuu keessanii. Nama gurraacha diimeettanii nama adda fiduu keessanii, tun daleedu kun tujjaara jettanii nama adda guuruu keessanii, kun xiqqaa kun guddaa jettanii nama adda guuruu keessanii, kun tujjaara kun miskiina jettanii nama adda guuruu keessanii, kana hunda silaa adda guuruu dhiistanii, namni hundinuu ka amantii kopha qabus nama amantuma ifii jabeeffatee, ka miskiinummaa ifii qabus miskiinummaa ifiitiin taa'ee, wal tuffachuu baattanii wal kabajjanii, silaa akka Rabbiin jeesan namni hundi xiqqaa fi guddaadhaan wal qabatanii addunyaa tanarra jiraatanii jechuudha. Nagayaan namni hundi jiraate jechuudha. Dhukkuba kanaa Rabbiin fidee, kunoo ammaan tana dhukkubni vaayirus koronaa jaamaa kun biyya hunda keessa faca'ee jira. Rabbiin najaa nu haa baasu. Innis du'aa yoo goone malee waan biraa waan takka waan goonuu qabnu maaliif. Isitti kunoo ammaan tana vaayirus koronaa jee namni addunyaa tana akkana dhaabbachuu jira. Akkana dhaabbatanii ol ka'anii namni hundi ka duraan Rabbi hin beekne hundi Rabbii isaatii suduutu jira. Maaliif hedduu takka na gaddisiisan, hedduu takkaan. Ani amma wallaahi akka mataa kiyyatti osoonii fi wantaaf hin tahin, nama dhaadachuuf osoo hin tahin, akka mataa kiyya dhukkuba san xiqqisho takka sodaa hin qabu. Garuutu irra guddaa waan dhukkubni kun na gammachiiseef takka illeen hin jirtu. Warri dhukkuba kanaa nama gammaddaniif maaliif gammaddanii? Irra guddaa namni ammaan tana akka jiruun dhagahee, dhukkubni kun ummata dallansuu qabu, nama dallane dhufaa. Dhugaa keessanii tanallee jechuu ni dandeessan. Garuutu ani irra guddaa waan Rabbi fide aamin jaanii fudhatanii, wooma Rabbi fideen jaa malee walaa dallansuu namaatiif kana hin jiru. Maaliif kun shirkiidha, kana keessa seenuu hin qabnu. Waan Rabbi fide ilma namarraa dhuftee, irra guddaan ka Ameerikaadhaaf facaasee yoo jira, kaan ka maarreedhaan mirqisoo godhe, ati hammisee waa hedduu haasaa waa'ee dhukkubaa kanarratti. Garuu Rabbiin fedhu dallansuu ilma namaatiif haa fidu, dallansuu ilma namaatiif fiduus, wooma fedheefuu fiduus, waan Rabbi biraa dhufe aamin jaaniituma fudhatan. Maaliif yoo jettan, Rabbi biraa dhufte isaaf fidee. Ammaasii addunyaa tanarraa dhukkuba kanaan duute yoo Rabbiin siin jee, abadan abbaan fedhee irraasii wanta godhuu hin danda'u, irraasii dhorkuu hin danda'u. Guyyaan kan yoo dhukkuba kanaanii duutaa jee Rabbiin duraan sii katabe, numa duuta dhukkuba kana. Saniifuu dhukkuba kanaas Rabbiin inshaa Allah kheyrumaan nurraa haa fixee, asiin baatii soomanaa tana dhukkuba kanaa hin jirre, addunyaa tanaa gatteesse, warra nagayaan ol naqee, nagayaan Rabbii isatti achi garagalee, nagayaan Rabbii isaa kadhatee soomana kana nagayaan soomanu Rabbi nu haa godhu jaa du'aa nu godhaa. Asumaan obboleeyyan kiyya, mee namni qabeenya qabdan, namni afaan kiyya kana beektan, afaan kiyyallee beekuu baattan, bas share moolii godhaa viidiyoo kana. Mee namni qabeenya qabdan miskiina isinii gadi gargaaraa. FB irratti footoo share godhuu qofa osoo hin ta'in, yoo qabaatan qabeenyaa wal gargaaru. Yoo qabeenyaa wal hin gargaarre, nagee garaa nu balleessuu osoo hin ta'in, qabeenyaa wal gargaaraa. Yoo qabeenya qabaattan, yoo ni fi ollaa qabaattan, ollaa keessan kabajaa hojii jiraadhaa. Yoo jaarsaa hojii jiraattan, jaarsa keessan kabajaa hojii jiraadhaa. Xiqqishoo harkattan jabeeffadhaa. Qabeenya irra waliin jaalatinaa, qabeenya jechaas waliin jibbinaa. Qabeenyi kan namaas waliif fidee namaas adda baasu. Sanuma hunda hedduu maaltu jira? Sheexaanaa jira. Sheexaanaatitu qabeenya kanarratti hirfii tahee nama wal lolchiisa, nama adda baasa malee mush qabeenyaa jechaa miti. Namni sheexaanaatu wajjiira. Sanumaafuu yoo abbaa manaa keetii qabeenya eecha heerumtee, boodeenni qabeenya san dhabee ta qabeenyaaf haa jecha jibbituu jira. Yoonii fi ati abbaan mana keetii san qabeenyaa jecha isa heerumtu taate, boruu ganama Rabbiin qabeenya san irraa fudhachuu danda'a. Mee hogguu sanati abbaa mana keetii san dhiistee biraa deemtamoo akkam gootame? Ta ammaasii ozoonii fi warra ifii takka mataa ifii irraa faayidootee hin qabne, ta warra sii irraa gargaartee hin jirre, ta waan takka irraa faayideeffattee hin jiraanne, ta nama biratti if hin goggootu jira. Irra guddaan dhiiraa haa ta'u, dhalaa haa ta'u, warri viidiyoo kiyya kana daawwachaa jirtan dhiiraa haa ta'u, dhalaa haa ta'u, ta kanii fi abbaa isiitii fi ummaan isiitiif biyyaa beela jiran isinii galee san, ta asitti asiitti bashannantee, itti shiishaa dhuydee, itti karan taane maallaqa balleessitu hedduudhaa jira ilmi namaa ka biyya arabaa kana keessa jiru keessaafuu. Sanumaafuu dura iftee ichi booda nama ta'e, nama wanta waliin siin jaa. Dura mana kan kee keessii eegali. Mana kee keessaa abbaa mana keetiitii wajjin jireenya bareedaa dura jiraadhu. Eegee isin bira kute booda warra keessan gargaarii. Mush osoo warra keessan hin gargaarre maallaqa faffacaastee, yoo Rabbiin sikkannee qabeenya qabaatu taate, maallaqa facaastee ka warri keessan haajaa isaanii hin baasne, ka warri keessan itti rakkachuu jiru waan hin taanetti hin baasinii siin jaa. Maaliif yoonii fi warra keessan san gargaarte, Rabbi biratti illee ajrii argatta, qalbii tanteetiif illee raahaadha. Ammaasii warri keessan kaati gargaarte san du'aayii sii godhan san daran taatetti tirfii taatee sii dhufti. Naamantuu naaman baattuu viidiyoo kana share walii godhaa, bakka hunda waliin ga'an ja'a. Maaliif yoo jettan, viidiyoon kun. Viidiyoo waan onnee ta'e keessaraa itti baafachuu jiru. Viidiyoodhaan FB gizeen seenee hamtuu arke, gizeenii fi miskiina san arke, akkamiin ifiin jaaseetan silaa Rabbiin kiyya kun qabeenya guddaa guddaa guddaan akkannee miskiina biyya tana keessa jiru hunda deemee hundaafuu hiree, hundaa'uu nyaachisee, ka beela qabu beela baasee, ka rakkatu jiru rakkoo baasee, haati osoo kanatti ilmoo harkaa qabdu. Bas footoo fi bira gizeen harkee hedduu takkaan fi gadda wallaahi. Footoo fi bisanillee takka takka irraa fudhatiin viidiyoo tana cinaa isinii kaaya. Haati ta ilmoo isii akkana qabattee, ilmoo isii qabattee jechuu, ilmoon isii akka lafii kana taatee, coraan coraa fi lafee malee foon iddurraa dhumee foon hin qabne, ilmoo isii qabattee bu'aa gaara keessa deemtu jira. Kun hundi nama boochisa. Maaliif yoo jettan, nama gaddisiisaasi. Miskiinummaa tana hunda isii godhe. Ammaas deebi'ee maaliin jaa, anumaa kaanus kiyyaan kaanus kiyya akkasin irraa beelee na fakkaatti, wallaahi billaahi. Maaliif yoo jettan, an gizeen ilmoo Rabbiin silaa ilmoo akkamiin jaa, ammaas waan Rabbi nama kanne jeetumaan usabas. Ammaas deebiitiin akkam jaa, silaa Rabbiin ilmu matnaa nama kan nu baatee rakkoo tana keessatti jaa. Hidda ilmoo rakkattee, ifiifis rakkattee, addunyaa tanarra wanni akka ilmoo ifii gaare wantaan jiru, wanni akka ilmoo ifiidha. Nama maal ani osoon ifin nyaanne ilmoo tiyya nyaachiseetti haati jechuudha. Akkumaan dhiyootan viidiyoo deengaddaa keessatti haaseetti, haadha jechuun qooda guddaa nama biraa qabde. Haadha jechuun tayoo si dhukkube mataa si ol qabdu, haadha malee ta biraa takka hin jirtu. Yoonii fi ati innaa sagaraaf jala goote tasirraa dhiqxu si yaalattee jibbannatee kan qabne haadhatee malee hin jirtu. Akkasuma gizee si kannee gizeenii fi ilmoo harkattee miskiinummaa keessatti ilmoo ta'e akka gootu dhabdee, waan nyaachistu dhabdee, waan obaastu dhabdee, akkasitti harka lafa hoyitee footoo kaasanii FB irra kaayanii wanta godhan hedduu takkaan gaddaa. FB irra footoon akkanaatun hedduudhaa jirata. Miskiina ijoollee miskiinni lafa hoyitee waan takka kaniif wanta godhan, hadiisallee warri raasoo sheekotii hedduudhaan argee footuma tana hedduu na gaddisiisaan jaa. Gizeen footoolee sana arkee bas akkuma waan anumaa fi mucaa kiyyaan na fakkaatti, wallaahi wabillaahi. Anumaa fi anumaa kaanuus kiyya waan hin nyaachisu dhabee, Rabbi natti hin godhinii, waan hin obaasuus dhabee, akkasiin miskiinummaa keessa jiraachuu jirru garte. Anumaa bakka isiisan jiruun bakka isiisan if kaahee arka, wallaahi wabillaahi. Hogguusaniin footoo sallaalee bu'aa jechuudha. Maaliif sila ana taateis akkanumaa jee. Warra Rabbiin akkanatti walii yaadu Rabbi nu haa godhu. Yoonii fi hamtuu takka agartee, obboleessa kiyya kan dhiiraa, obboleettii tan dhalaa, yoo hamtuu takka agartee bakkuma teessan anumaatitu akkas tahee jee, silaa an akkana ta'ees anis irra akkanumaa jee, teetirra dhaabii ilaaliitii rakkoo san keessaa yoo dandeesse nama baasuu yaaliin siin jaa. Yoonii fi ollaa qabaattee, ollaan kee miskiina ta'ee waan takka hin qabaanne yoo qabaattan wajji nyaadhaa, yoo dhabdan ammoo wajji dhabaa. Warra ollaa alla jaaniiti, olla jaan jannata keessa warri wajjin seenuu ollaadha. Sanumaafuu haqa ollaallee ofirraa eegaa, haqa haadha abbaa keessanillee ofirraa eegaa, haqa ilmoo teessanillee ofirraa eegaa. Ilmoo yoo dhaltan kabajaan guddisaa, karaa seerarra guddisaa. Nutillee mee beeynee osoo hin ta'in uuma garaa kiyyaa keessaan baafachuuf viidiyoo kana dhufee. Warra Rabbi qaceelchee, warra haadha abbaa isaa jalaan fi miila jaarsa isaa jalaan jannatti seenu san Rabbi nu haa godhu. Viidiyoo kiyya kana keessa yoo dogongora haa kanneen haasee jiraadhu ta'ee, asumaan dhiifama naa godhaan isin hin jaabbileen kiyya. Maaliif, wallaahi, bas addunyaa tanarra tokko kannee tokko dhoorkuu isaa kanaatitu bas nama fattanuudha. Kunillee waan irraa figaddana hin qaban. Garuu nama hundaa'uu Rabbiin warra karaa kheyrii du'ee, karaa kheyrii dalagatee, kheyrii dalagateetuma kheyrii du'ee Rabbi nu haa godhu jaatuma du'aa nu godhaa. Anfaan hedduu takka akka du'aa naa gootaniin fedha. Maaliif yoo jettan, an social media gubbaan jira. Irra guddaa harki irra guddaa giseen footoo fi bira gadhiise, warra footoo akkaan gadhiisuu hin feene karaa keessaatiin godhee du'aa naa godhu, yaa mustarii footoo tana gadhiisuu dhiisinaan jiru jira. San hunda dhiisuun waan fedha. Garuu insha Allah guyyaan numa dhufaan ja'a. Maaliif yoo jettee, viidiyoon narraan tanaa sin maru jiru kun qabri seenee naa wajjiin ragaa naan bahu. Maaliif yoo jettee, dalaguma tiyyaan ragaa naa baha. Sanumaafuu mee onnee teessan keessaa warri viidiyoo kana ilaaltan hundinuu Rabbiin karaa Rabbi irra si haa qaceelchuu, karaa Rabbi irra si haa qaceelchuu daa du'aayii naa godhaa. Tanaa'uu akkanatti fi dhagahee na dhagahamtee karaa Rabbi irra naa qaceelchaa, si haa qaceelchuu daa du'aayii naa godhaa jechuun kun galtee kannaa Rabbiiti. Koomentii teessan raayisii yaadee isin naa kannitanis raayisii. Sanumaafuu Rabbiin na jaalataan ja'a. Maaliif yoo jettan, xiqqoo xiqqoon karaa Rabbii irratti akkanatti yaanii guututti illee osoo hin ta'in xiqqisho xiqqishoon. Maaliif akhiraan tun dhagahamu jirti? Garuutu an wallaahi xiqqeenya kiyyarraa ilaa hanqarraa hanqaaniif birarraa ilaa hanqarraa guyya tokko kaniniif hin du'aa yaadanne oolee bulee hin beeku. Maaliif hogguu hundaan du'aa yaadadha? Guyya takka kan haadha abbaa kiyyaa fi nama kiyya kanarraa fagoo yeroo yaadanne oolee bulee hin beeku. Maaliif dirqama nama namarraa fagoo yeroo yaadachuudha? Duuti immoo yeroo si dhuftu hin beektu, du'atee gonkumaa irraanfachuu hin qabdu. Takkaa du'atii irraanfadhee hin beeku. Warra du'a fi irraanfatu Rabbi nama hin godhin. Warra Rabbi qabeenyatti kanneen addunyaa irratti baala goomu Rabbi hin godhini. Ani immoo kara kiyyaan wallaahi du'aayin ta nama hin beekneetu, ta namas hin beekne, kanumatti jaalala obbolummaa Rabbis jaalate du'aa isii godhuutu Rabbiin irra dhagaa jaanii. Obboleen kiyya hundi keessa warri viidiyoo kana laaltanii fi warri ummakaan osoo hordoftan du'aayin haa godhaame akkaaniifiin qaceelee karaa Rabbii irratti deebi'ee Rabbiin onnee tiyya xaliila na godhee addunyaa taniif irraa dhiisee akhiraa qofa dalagadhuuf du'aayin haa godhaan isinii jaayoo. Viidiyoon kun isinitti tole like fi share godhaa, chaanaala ummakaanus subscribe godhaa, na cinaa dhaabbadhaan isin jaa. Obboleen kiyya, viidiyooleen soomanaaf isin qopheessu mee akkumaan jeetti mee yaadanaa kannaa nyaata godhuurraa haa ta'u, jireenya mana keessarraa haa ta'u, kaanus irraa haa ta'u, abbaa kaanus irraa haa ta'u, maal soomanaaf isin qopheessinaa? Koomentiilee teessan laaleetiin itti of qopheessinaan isin jaawa, inshaa Allah. Akkasii obboleen kiyya, galatoomaa hundaafuu na jajjabeessuu keessaniif. Garuu hanga isin na jaalattan harka hedduu na jaalattan, illeen akkasumattiin hedduu isin jaaladha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.